waan isheen nyaattu ilmoon kee. Uffatan qabdu maal uffis iskarbii makeetu uffisdeertaa? Maadaraa kaffalee ta'e bidu kudhan guyyaatti. Gaafa argame amma kaleessatu sa'aatii 7 taa'ee ga'ee alaga bisa shilling gal iseen immoo aduu keessa na cinqitiin gurrifatte mooqicha landii fudhadheen dhufe hin dhume achuma dhiise fudhadheen gal. Sa'aatii 7 guutuu daandii irra teessee birrii 3 qofa argatte? Rabbi subiin baay'ee kanayyuu agabuuf afaan duwwaa buleete akkanti dhufeen baay'ee. Daaboo Mikaeliitti fuudhaa gaal tokko naa kennaa gogaa isa nyaadhee bishaan dhugee bulee achuma nan dhufe taa'e. Itu maadaraa ta'e nan bulchan qosee dhuma birrii 3tti nan bulchan sila itu mana kiraa ta'etu malee nan bulchan birrii 10 yoo guutu malee ishiin jedhama. Maqaan kee eenyu? Samiraa eenyu? Samiraa Jaal. Samiraa Jaal jedha. Eessatti dhalatte? Eessaa dhufte? An dura ammayyaadhaan dhufe ture. Hojiidhaadhe hojii biyya nama diimaa fadeemnaan afaan godoloo ta'e qabee. Maaltu miila kee? Inni kun hodhamee jira hojjetu biraanchii danda'an guddaa mucaa kanas. Mishiiniti ija 12 taa'ee achi ba'e maadaraatti jiru haadhu. Achitti namni tokko na fuudhee warra inni 2 qaba ture na fuudhee. Achuma kadhee jira yoo mun kadha kiraanchii baadhee mucaa baadhee yoo asirratti deemtu kadha baadhee mucaa. Anis mana bullee waan ta'eef naan fuudhaan eessa nyaachisee tumisuma nyaatu na orkutu maal godhu dhiise naqatee amma deemu. Eessa deemu? Maal bakka barbaade gaafa barbaade deemu dhiisu galu achuma argamu dajjaa 5ffaa dhagala. Dajjaa 5ffaa keessa mucaan jalatti dhukkubsannaa ajjirtaa hin jenne affeel nyaadhu mucaa kee dhiise deemu. Isheedha mishiinii fudhadheen gal mishiinii obsidaatu na dabarsite. Achi taa'ee mucaan qina nyaata godhatte nama achi taa'ee tuwaan na baasu baay'ee marfee fixeetti mucaan godhatte. Isheedha fudhadhee ala deemannis onaadha waa tokkoon jiru mana kiree darbeera ji'a 3 darbeera dhabbaa qeennatti balaa buusu ulfis narkatti hin jirnaan achuma cabsanii na gaishanii ammas bunaan dhee rabbinaa kenne karaa taa'ee yoo rabbinaa kenne isinii fidana maadara rakkee buluutti mucaa jiran kan acha'u jedhee jennaan ishee ammas tisii eega maalan godhadhamnaa manaa godhaadhamu. Amma isee kana fudhee kaleessas karaa dhufeera waa tokko arga birii 3 argadhee godhaa akkas calma dhufe taa'aa. Kursi arbaatas jedhee ollaa yoo naaf namna nyaata yoo dhabame nan dhiisa hundi jara na beekan. Amma mishiinii boqqolloo kan daakuu naa kennaa isa fuudhee mooqee ittiin kennaa. Maa inni feestaalii kun keessa jiru? Kun bullee waasti naa kennan. Bullee? Isa namni nyaatee hambise kan? Maalan beeku mana kana keessa naa kennan. Jechuun mucaan kee harma hoosistu ati? Harmiin ba'uu dide. Maaliif? Maalan waggaa kanas mucaan waggaa dhiirri mucaa ji'aaf na jalaa miidhame waan sababa harka harmaati na ba'uu dide. Okay. Tokko gizee duri biyya jirtu ishee nama jirtu waggaa 15 jirti. Gizee sana hin ba'a. Erga isa boodaanis damsa dhiisee mana namaatti hojjetu dhiisee waggaa 15 wayi taa'ee ka'ee hin da'e. Haala waa tokko bishaan fakkaatu ba'uu dide. Ituma asii bachi fiigaa sudaa lafa fiigu gaa bultee hortamatti mucannate lammiidha mucaa dhiiraa. Jira du'e? Abbaan manaa kee mucaa kee affeelii nyaadhu sin jedhe? Affeelii nyaadhu barbaade inni ijoollee kan biraanis danuu qaba. Karaa booda fayyadamu durii qabaan. Figatee deema. Innis uuma argate sila kan sila hojii sarti bal'aa baate uuma argate fida ture. Isas baqanna waa tokko nan gargaaru uffadhaa hedduu nyaattaa jedhu dhugaa jedhu guyyaa guutuu dhaqee ollee halkan sigaaraa caasisaa bitate gala. Mana waa fideen dhufu? Naan fidaan anuma takaffala funaan nadhee nama jarra lammaanyuu duukaa deeme dhufu. Kaleessa karaa kanarra oolte? Birrii meeqa argatte? Birrii 3 shilling argadhe rabbi shaadise kana. Wallaahi? Rabbina guddisni ishee kana wallahi. Birrii 3 shilling argadhe deegal naan jedhee wallaan amma kana taatee maal goota mishiinitti kenne mucaa jedhan. Mishiinitti kenne na dhufee taa'ee boo'ee iseetti kenne barna saukaa kana kiraanchii qabdee itoo asii fachi deemtu. Bokkaan jettu aduun jettu tuta saqaayamtu jalaa miidhamedha. Hamma ishee kana kennite amma akkaawuntii teessadha namni natti boona. Amma saadaa jedhamtu ishee bira dhageessila. Dhageesse bira taa'e saada naan kennati jabaateera. Jetti naan kennan hin kennini dhiisaa daraa. Ati mucaa kee kennuu jibbite? Maal waa'uma itti kennuu dhabe moqama mishiinii ala kennu daakuudha garaa iiteessa hin qaba garaa keessa hin qooqaan kurrifata. Isheen kurrifata waa kennuu qabu ofii gootu waa hojjedhe nyaataan jiru. Amma kiraa manaa birrii meeqatu sira jira? 300 kan ji'a 3 natti darbee jira. 300.
Kaleessa birrii 3 shilingii argatte arra meeqa argatteet? Amma kun birrii 4 moomaan dhiyeesse bakka birrii 4 argatte. Amma bullee kana akkamitti nyaatta? Amma kun kan bule nyaata bule kana maa akkamitti nyaatta? Maalamme isaanii isaan gabaabduu kana gaafa guddaati jedhan. Nyaata isa gaafa guddaati? Kan sargiraa binatti bakka. Jaalana. Amma baasa. Nyaanni arri guyyaa roobiidha. Nyaata gaafa guddaa jechuun egaa baakteeriyaa meeqa of keessaa qaba? Isheen iyyuu kana nyaattee armi ba'u iyyuu baay'ee yaaddessaadha. Bultii 3 buleera nyaanni kuni. Nyaata nama. Sumara nyaadhe bidaana irratti kan tinaaf hin dhugee amaree. Garaasin dhukkubsuure. Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota obboloota koo akka garaagaraa teessanii kan viidiyoo kana ilaaltanii obboleettiin keenya kuni Samiraa jedhamti. Mucaa daa'ima kana faana haalli isheen keessa jirtu haala baay'ee yaaddessaadha akkuma agartanii. Abbaan manaa ishee ilmoo ishee kana irraa argatee ilmoo kee kana affeelii nyaadhu jedhee ni gatee deeme. Mana kiraa ji'a 3 irra guutee jira. Jarri kiraa mana keessa ari'atanii waan nyaattu dhabdee kaleessa karaa gubbaa oolte birrii 3 argattee har'a birrii 4 argattee bullee guyyaa 3 mana keessa bule kan cidhaa irraa hafe nyaataa jirti. Kanaafuu rabbiif jennee obboleettii keenya kana biraa dhaabannu isiniin jedha. Abdii Geetaachoo Abbabeetii ulfaadha.